كنا مالي قرو بس يساباسين لا أيوة فين فتي بسم الله كم باين جالك ويا روزين تنمو ثنا ها ترى أول سؤال ترى كم لالين يمترين كرفتا يا رب يا الله أجينا كم دائما برجعنا تمام okay guys بقول من نجا هاتي أكلت في نفس ما لو كيسمع نمني قرابات تيجي قالوا يا سيد تنجيات ناس أيوة ده ما كان قبل سيته إيه والله باين مياوي عارف كلامي بسم الله إيه غانيا نجني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هردو فتيا سبرا هندي خسن بكم جرتنا تنجين ربي سمبرا جرتو كونوا أيجونا رانتنا إيجا سيدو نبرا ديمي واتكلم جرتين ياتا بريدا ينين جتين كونوا إجاز جرا أيو مكان بلش دبر هايو سيدو جرا تملا ياتا بريدا ياتو نانيا دا ياو غارو أم mana kiyya taa'ee kophaa koo nyaanni naan nyaatamu. Okay. Amore. Amma wayya. Si wajjin? Isa wajjin? Akkam nyaanni sitee? Baay'ee. Ari firamin? Nyaata sakkaa baay'ee jira. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرد فيها سبرا هندي خيسان بكم جرتين تنجين ربي سمبرغاتو. أرى وانا داسين في قبل تنجرا أيون جرتي أدامات أو جدي خرافين فيني والفيجا جرتي. كان أول قبتي أقسم جرتي وان تكو جرا هنگا دمت نوجين ترادا. يوتيوب كوني يوتيوب بيا سبرا فلوج. إسا جو إسا لما فادا. إرغالاتي سبسكرايب ورادا ماتي تادا أسيني لغرتي وان جرتي. غرا كانين جرتي سنفيكا ديسوتا. hanga dhumatti wajjin tura viidiyoo laayik share godha ayyuun akkuma quba qabdan guyyootan kana karaa finfinnee ol fiigaa jirti nama wajjinis adaamatti walloltee akkuma gartee viidiyoo kiyya gartee isin gadhiisetti nama wajjinis waliin buutee adaamatti osoo isin gartee taaksii eeggataa jirtu ni jira miti hattuu jaarsaa nama hattee janiin jechee kana kuni nama dallansiisa sababa sanarratti waliin bu'anii girgirriin kaatee achi akkasitti ayyuunis harkaan جولتي فيديو كم قرتي أنا سكنا دو بدي حركان جولتي فيديو جولة دويته مجيوي حدود إيجرازتيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرد فيها صبرا هندي خيسن باكم جرتان تنجين ربي سم بركاته أرى لسن في تنجرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرد فيها صبرا هندي خيسن باكم جرتان تنجين ربي سم بركاته واي قرتي أيوتي والقباتي كم قبة أبدان أيون جويوتان كنا خرافين فين إلى والفيجا جرتي أسيس الصبي قديمان ديبسا أمس أجندة برك أو تمو خلينا فينا أول ديبتي وارما جواته يسيل لكتي أريا جرا كناف وان برالس في قبل تنجرا هنگا دومتي لو جنتو ردا نمو نغرتي يوتيوب يا سبرا إسلام فاقنا سبسكرايب قدين ما ترى هنگا دومتي لو جنتو ردا أكما بيتنگا تتربي خنا وان باجي داتو تاجرا سدول لنغرتي أسرا يمن تيغرتي حالا غرتي إني خيس جرو حالا غرتي إني تيه إسنف دبرسا جرا إسني لنغرتي أردوفتون خنيا كوبا قبدا نغا توكو سيدون أمان تنا حالا غرتي إني تجرو حالا غرتي باجي بردالة توباتو akka durura wayyaa jira rabbi hafa yesu rabbiin gartee dalansuu gartee guyyaa rifaatu gartee rifaatisan gartee rabbiin irraa haasu maalifi inni gartee asirra qophaa'ee haadha mana kiyyan gartee sumayyaadhaan gartee araarfadhaa itti balleessan jira isiinin araarfadhaa jeeti akkuma gartan gaa makiinaadhaa fi telefoonallee gartee bitee fi iPhone bitee fi akkasitti sagantaa bareedaa qopheessee itti dhaqee hoggaa dhaquu meeshaan hin jirtu ilmaan hin jiru. Manni guutuun meeshaan mana guutuu akkuma gartan manni qullaadha mana onaa jechuudha ilmaan isaanii lameen hin jiru jaartiin sumayyaan hin jirtu akkasitti akka hojii jechuudha akkasii mana yaala galee garuu amma haala wayyaadha dandamataa jira rabbiin gartee haa fayyisu sumayyaanis achuma kas jirti akkan gartee hordofaa jirutti akkan gartee bakka garaagaraarraa akkan gartee namarraa odeeffannoo gaa fudhatti hanga ammatti sumayyaan yaman keessaa hin baane yaman keessa jirti garuu bakki isin jirtu ifaan ifatti bakka kana bakka sanii hin beekamne silaa lokeeshinaallee gartee silaa soo gartee bilbilallee banattee jiraatte lokeeshinaan gartee hanga tokko ni hordoftee ni dhiyeetta
location as gartee ifraa cuftee jirti. Yaman ammoo akka gartee biyya biraatee miti. Fakkeenyaaf intarneetni yoo gartee naannoo kana jiraate naannoo biraa gartee location akkasitti siif hin dalagu. Rakkina intarneetaa jabaa jiraachuu. Fakkeenyaaf yoo gartee magaalaa sanaa san keessa yoo ta'e malee xiqqishuma gartee magaalaa biraatti dabarraan yookaan immoo magaaluma sanaa san keessaa haaraa gandatti wal dhabaachuu intarneetni. Saba sinecha wal magaalatti Sumayyaan gartee waan ammas location gartee na hordofanii na arkanii waan gartee beeytocha waan gartee muuxannoo kanaa waan qabdu jecha location illee gartee firra cuftee hanga ammatti garuu achi keessa jiraachuu siidhaa qofa malee Yaman keessa jiraachuu siidhaa qofa yoo ta'e malee wanni beenu bakka kana isin jirti hanga ammatti wanni beekamin jiru jechuudha Sumayyaa. Ta'e isin mataan siidhaa viidiyoo gadhiisa jirti achi keessa teessee Yaman keessa teessee viidiyoo gadhiisa jirti. Sedoolleen gartee ammaan tana viidiyoo gartee isin gadhiistu kana arkee hanga tokko gartee rifaatuun irraa kaa jirti. Sumayyaan nama tokko jira miti ilaala. Ammaan tana garaagarummaan Sumayyaatii fi Ayyuudha yoo dubbanne yoo adda baasne Sumayyaan lola qabdu hunda aara qabdu if keessa qabdeeti hokkoflaa gartee erga dabarfatti. Waan gartee miidhaa godhuu feetullee wayyoos miidhuu barbaadellee hokkoflaatuma gartee akkati hin beekne gartee mismaara si goote jechuudha. Sumayyaan gartee amallee siidhaa kan hin gartee irraa hubadhe akkas. Fakkeenyaaf gaafa sedoon gartee niin fuudhaa, arraan fuudhaa, boruun fuudhaa osoo kana juu guyyaa dhumaa jechuudha. Sargee godhatee viidiyoo yaa guyyaa agartu guyyaa san Sumayyaan san duraan amanna jechuudha. Guyyaa san amanti sedoon gartee dhugumaan gartee Ayyuu fuudhuusaa jechuudha. Guyyaa viidiyoo san agartee Sumayyaan guyyaa sanirraa hokkoflaachuudha anis Sa'idoo irraa kafaluun qaba. Anis gartee hanga inni gartee na bochise kana hanga inni gartee na dallansiise kana anis Sa'idoo dallansiisuun qaba. Refaayisuun qabattee guyyaa sanirraa itti qophooti Sumayyaan hokkoflaa. Ammallee viidiyoo waraabaatti hokkofati Sumayyaan. Saniif Sumayyaan gartee nama shaaxira. Ammallee akkanumatti Yaman keessa teessee Yaman keessa jiraattee hokkoflaa viidiyoo waraabde jechuudha. Sa'idoon miskiina rabbi. Akkuma gartee durittiin gartee fataa zanaa jaajeeti fiigee dhaqee akkasitti kunoo biyya nyaachiste. Akkasitti kun lafarra gangalachiiftee mana yaalaa galchite jechuudha. Amma hundaafuu rabbiin gartee sheexaana san gidduudha rabbi haa baasu. Sa'idoolleen ammaan tana wayyaarra jira rabbiin gartee fayyisee ifit deebisee rabbiin gartee haa kaasu. Yoon gartee gama Ayyuudhaa yoo kan hin deebute Ayyuun waan agartu daayirektuma gartee firra dubbatti akkan qabdu daayirektuma bum jettee darbattee jechuudha. Firraa baasti. Yoo waa'etteen hogguma san gartee fiileefiti si deebiste. Maaliif dhokaysuu fi gartee nama kan akkanattiin irraa kafaladhaa akkanaan godhaa akkasiin godhaa Ayyuu bira hin jiru. Namni yeroo gartee bilchaataa dhufu yaanillee gartee akkasumatti gartee wal dhabaachuu. Amma Ayyuun akkuma isin jettu roobee dabree nama wajjin akkasitti adaamatti namni wayii waajeeni ati hattuu gartee jaarsa namaa hatti. Ijoolleen shamaraa gartee isii gartee taaksii dhaabbatee eegataa jirtu. Akkas jeen akkasitti walitti deeffatanii Ayyuun qabdee akka amala siidhaa barte walitti bahanii Ayyuun dhootee mucayyoo dhiiga irraa haaste akkasi fuudhanii wal qabanii waajjira poolisaa wal geessanii mucayyoo akkasittiin deeme asiraana dawwalanii Ayyuun dawwaltee itti dhaqee isaanis walitti araarsee taanillee gartee hakama geessinee jidduu gartee nagaa buusne almuhim nageenya bu'aa jira. Amma kana wal qabatee Ayyuun yeroo hunda Sa'idoon nan dubbisu maaliif nan dubbisne ergaan gartee voisiin garteen kaa'uuf hunda sagaleen garteen kaa'uuf hunda naaf hin deebisu maaliif haalli inni jiru kamii maaliif gartee jettee waan hedduu dhiphattee jechuudha. Obboleettii tasgabbaa'ee manni Sa'idoon gartee haalli gartee inni keessa jiru haala gartee hamaadha. Ammaan tana akkuma gartee atuu viidiyoo irratti agartee inni haala ammaan tana gartee ati si dubbisee gartee shurruu si godhu keessa hin jiru. Ilmaan isaati wajjin adda bahee jira. Ilmaan isaati agarree si dhiisi. Ilmaan isaa gartee kaasii laffee achi dhaqee hin garree. Saniifuu inni nu gartee yoo tasgabbaa'ee haala jiru gartee isaaf mijjate siif deebisa. Intarneetillee gartee achi laafaadha. Tasgabbaa'ee hin jeen tolettee xiqqishoon itti raaggaate guyyumarraa ammas yoo arra bulte boros na gaafatti. Arraan tan immoo dhufaa jirti. Wanni isin na gaafattu tokkoffaa paaspoortii na baasi. Lammaffaa Sa'idoo meenaa maana dubbisnedha. Dheengadda na gaafatte, kalee na gaafatte arras kanuma jechuudha wanni sidha. Sa'idoo daayirektiin dawwalafan. Yeroo baay'ee daayirektiin dawwalafa sirraa. Daayirektuma gartee bilbila maallaqatti guutii dawwalafa. Inni torkummaanuu gartee hin dalagu baay'inaan. Dabre halkan faa dalaga dawwaliif hin jee yoo gartee nasiiba si dalagute. Walumagaalatti amma dhufaa jirti. Wanni isin na gaafattu ammallee paaspoortii na baasi. Paaspoortii na baasi anachiin deemaadha. Paaspoortii yoon si baasee anachi si ga'e achi si oofillee jechuudha. Biyya sanitti Sumayyaan gartee namoota baay'ee dhabeetii. Warra biyyaatti hojii wal beetii. Situmanii gartee nama sitti erganii ifin gartee if yoo sun xunillee nama sitti ergitee si cabsitee daaraa si goote lubbuu si baasti adabadhuu taa'e hin jeen. Aanuma baastu ati. Ayyuu gartee ati immoo biyyatee keessa jirta. Lammiitee keessa jirta rakkoon qabu. Achitti immoo biyya namatti
isiillee gartee rakkistee sa'idoollee rakkistee ifillee gartee balaa biraa keessa buusuun gaarii miti tasgabbaa'ii ani paaspoortii siif hin baasa rakkoon qabu akkanan jeeni jiraachuu ani amma maaliin godha beetanii yoo isin gartee amma kana deebutee paaspoortii siif hin baasaa jeenituman waraqaa eenyummaa siitii fi kaardii dhaloota irraa fuudhee yeroo gartee sa'idoon gartee tasgabbaa'ee haala inni jiru gartee gaarii ta'eef isaan mari'adhe waan inni jiru dhaabbadhe inni kana durallee waan inni jiru irra dhaabbadhe akkasitti paaspoortii yoo ta'ellee baasaaf jechuu malee akkanumatti ani gartee waan hin gartee ifi murteessee isidhaaf paaspoortii baasee yoon paaspoortii baasee fiizaadha jira fiizaan immoo yoo gartee namni achirraa arge malee hin ta'u waan baay'eedha jira saniif ani murteen kiyya kanuma jechuu hayyama gartee sadootiin alatti paaspoortii wanni baasee fi isii gartee achi erguu hin jiru ani murteen kiyya kana dhugumatti yoo dhuga dubbanne ayyoon asiillee baay'ee dhiphataa jirti. Sadoolli rabbi haa fayyisu yeroo rabbiin jee haa dhuftu yoo dhufte immoo kaameraalee gartee akkasitti isiniif waraabu waan jiru gartee gorseetumaan yoo gartee waan isii barbaachisa jiraate godhee fi laaqana gartee wajjin nyaannee gorsee hanga tokko jechuudha gorsee sossobee ammas gaggeessaa jechuudha akkas inshaallah rabbi khayraa godhu viidiyoo laayik share godha yuutuub yaasuu birraa isa lamaffaa kanas sabskiraayib godhin sabskiraayib godhaatii maayitaadha inshaallah rabbiin gartee maatii kana hundaa'u walitti qabee isaan gidduutti walitti qabee isaan gidduutti gartee rabbiin nagaa haa buusu galatuma ulfaadhaa yeroo gartee ayyoo jellaa kana nyaannu xiqqoollee ta'u isinin garsiisaa nagaanaaf turaadhaa galatuma salaamu alaikum. Baay'ee seera. Waan isee? Nyaanni kufleen amma paaspoortii kiyyanaa baasa. Waan kana yeroo ibbaa na sonne hin ga'u. Dala Saidoo wajjin as taa'ee nyaata sababa beekamu. Waan hin jirre bara kophaa godhama. Paaspoortii si baasuu. Paaspoortii si baasisuu akka achi deemaan si geessa. Uumaa bitanaan nama kan sodaatu. Boqotti sumayyaan laala bakka baltee boqottee sumayyaan biqiltu. She's mine. Nama kan sodaatu. Ayyuu taa'e. Sodaa namaa sodaa. Wanta inni maal beektaa serious bakka serious inni. Amma paaspoortii si hin baasa rakkoon qabu. Sin keessallee yeroo yoo deemte dhibbi gartee yoo seetaan gartee kootii sin deemu. Joda adamtoole sammuun kee kana hiichaa ta'e. Ammayyaan isa nu fayyadu. Nama ni fayyadu. Nama sitti akka lubbuu si keessa of beeku. Huccuu sirraa murtii. Gara inshallah dafa kuma je sai da jama'a waan bunda argama finne yoonna kan fille dore yoonna mo hitu fede laki passport vasi fiar thagize mo asike pasar ko ngam singes yo dai lewtu yo chre teu se ka ko ko se kero nama sodat tapi dia sodat nama sodat amma nagezi nagezi pasporti nawasi nagezi mana pun kau